Mattenaal mattenaal ka Jarman abbaate Jarmanirraa ufnee jirra galgala kanaan halkan kanaanii yaa'u pileenii barfatee maal kaniin asiin nu geessiniin jedha. Obboleettiin Saidoo dhuftee welkaam jenneerra simanneerra. Har'a immoo Sumayyaa fi Roozaa waluma qixa faarsite jechuudha. Dibbeef nagaariita fudhattee dhufte har'a hinuma faarsite. An kan hin jedhu isheen isaarraa nagarree natti fakkaata. Wanti mitiiree garaagarummaa sa'aatii baay'ee nu gidduu jira miti Itoophiyaa fi biyya sana Jarman. Isheen viidiyoo isa kaleessaa bichaa dubbatte isa kaleessa Sumayyaanii Roozaa dhungoodhaan balleessite kun balleessitee lafa keessee har'a boo'icha qaba dabarsaa gootee ergite isa nagarre isheen. Isa Sumayyaan kaleessa Roozaa argitee irratti viidiyoo hojjette. Maayetti yawaahinnet argitanitti garraamummaa itti lamaan isaaniiyyuu garraamii garraamii lamaan isaaniiyyuu garaan isaanii qulqulluu. Sumayyaa argitanii jette garaa ishii keessa homtuu hin jiru jette qulqulluudha bakka eenyutu akkas godha namni akkas godhu hin jiru garuu garaa ishii kutatte natti fakkaata Sumayyaanii Sayidoodhaa fi garaa kutatte natti fakkaata kanaaf akkas goote kanaaf malkaam tidaar jetteeni gaa'ela gaarii gaa'ela eebbifamaa jetteeni garaa ishii kutatte jetteetu jalqabdee jechuudha obboleettiin Sayidoo keessanii. Akkam jirtu isin nagaadha baga jiraattan baga irra geessanii galgaleeffannee dhufne egaa reefuma dhufna reefuma buuna dafqayyuun qoorfannee laayikii godhaa isiniin jenna Jarman Torontoo irraa dhufne wayinee Jarman Torontoodha Kanaadaa Torontoodha Jarman Baarliin Berliin moo Baarliinidha maqaa biyyi ishee achii dhufna yaa'u yeroo tokko tokko ganna oduudhaaf sardamanii akkatti biyyillee wal harkaa nama harkaa dhaansiniin jedha waa'ee biyyaa dhiisaa isin qicciin qiccii waa'ee oduu odeessin biyyi maal isinii godha ebeluun guddate ebeluun maal isin dakale amma waa'een biyya oduu bichaa kan barbaadan oduun dhufeera. Innaa obboleettiin Saidoo keessa maayetti Roozaanii jette Roozaan har'as irra deebitee bilxiidha gamnadha jette. Kan gamnummaa ishee arga obboleettii Saidoo qofaadha. Abbaa ta'e maayikirooskooppiidhaan garaa ishee keessatti argite natti fakkaata immoo sammuu ishee keessatti argite garaamu gamnummaa ishee nuwoo gowwummaa ishee nutti mul'ataa jira. Uummata amma kanatti obboleettiin Saidoo qofaatti gamnummaa ishee keessatti argite. Innaa lamaan isaaniiyyuu baay'ee garraamiidha. Lamaan isaaniiyyuu garaa qulqulluudha. Hiriyaan akkanaayyuu hin argamu. Hiriyaa garaa qulqulluudha. Namoonni garuu Sumayyaan waan ta'e gooti keessuma baatanii digimtiitti gooti jettanii Sumayyaan waan akkasiin gootu. Ani sirma saratii Sumayyaan beeka warra ishiin beeka maatii ishiin beeka waggaa dheeraa wajjin turre waan ta'eef Sumayyaan nama akkasii miti. Maaliif akkas jettu? Maaf jala deemtanii? Indee abukaattoo taatee dhufte baraarra immoo abukaattoo taatee dhufte maaliif jala deemtanii arrabsitu? Sumayyaan nama akka kanaa miti. Nuni gadi fageenyaan beekna waan ta'eef isheen garraamummaa fi bakka garaa ishee waan kutatteef maqaan ishee Roozaa waamtee dhiifama gaafatte anasitoote akkanuma sababii kootti waan inni keessa jiruun osoo miidhaa wayii qaqqabee dhiifamaa nan gaafadha. Dhiifama gaafachuun immoo guddummaadha, jabummaadha, beekumsa qabaachuudha. Sumayyaan nama cimtuudha, beektuudha. Kanaafuu akkasiin jettan isheen Roozaa miidhuufis Roozaa waa gochuufis miti. Isin garuu ilaalcha akkasii maa qabaattanii Roozaa Sumayyaa jala deemtanii akkanatti barreessitu, maa arrabsitu, hamilee ishii maa tuqxu jettee falmaafii turte jechuudha. Falmaa mirga Sumayyaa obboleettii Saidoo falmaa mirga Sumayyaa taatee as baatee jirti jechuudha. Roozaanis waan nama marartu wayii qabdi. Bakka waan ta'e qabdii jette, waan namatti toltu wayii, waan das das nama jettu wayii qabdii. Amaariffi ishii immoo keessattuu akka ijoollee ganaa reef afaan hiikkatanii baay'ee mi'aayette. Ani baay'een ishee jaalladha. Sumayyaas baay'een jaalladha. Yaa'u yeroo darbe ani Sumayyaadhaan kanani dhiisii waa'ee Saidoo jedhee itti siin araaramu waan jetteefi maaf dhiphattaa, maaf rakkattaa, maaf itti dhamtee yaada kee isaanitti qabsiistee ijoollee faana rakkattaa jedheeni erga hin araaramne. Kanaan malee ani Sumayyaa irraa jibba qabaadhe miti, isin garuu akka waan ani Sumayyaa jibbeetti faa warri ilaaltan jirtu jette. Ani Sumayyaa yoomiyyuu hin jibbu, yoomiyyuu ani ishee nan deeggara. Kanaafuu dhuma isaanii hin beeku, waan inni ta'u hin beeku, garuu Sumayyaan garaa kutatteetti. Sa'idoodhaaf illee rabbi haa dhaabbatuuf jette. Dhuma dhuma irratti maqaa Sa'idoo kaaste. Dhuma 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 dhumarra maqaa Sa'idoo kaaste, rabbi isaaf haa dhaabbatu. Egaa waan godhamu immoo hin beeknu, dhuma isaa hin beeknu, garuu Sumayyaan garaa kutatteetti. Roozaa immoo kan isheen gorsitu, kan isheen itti dhiyaatte waan dura beektuuf, waan hiriyaa ishee taateef, waan sirriitti walitti dhiyaatanii wal beekaniif malee akkasiin jettan isheen ishee miidhuuf miti jette. Giiftiin keessan viidiyoo sakaleessaa irratti kan isheen har'a dhuftee yaada kennattu haasoftu isa har'aa kana qaba dabarsaa isa Roozaan taate hin agarree jechuudha. Isa Roozaan boossee maraattee Sumayyaa sodaattee bakka abjuudhaan natti dhufti jettee barra geessaniitu. Abjuudhaan Sumayyaa natti dhufti, na sodaadha, na ajjeesti, waan agooti hin barbaadu, hin heerumu. Ayi Saidoo, rabbumti si haa eegu. Hanganan jedhu, Saidooma rabbii isaa eegu. Dhugaa yeroo baay'ee namni garraamiin hin qorama. Biyya lafaa kana irratti biyyi lafaa sirumayyuu baay'ee rakkistuu waan taateef xinnoo warra amala garraamummaa qabaniif immoo sirumayyuu hin taatu. Warra dabaa akka qoraatti nama waraanuufaatiif taati. Na Saidoo garraamiidha. Egaa ani hin beeku. Ammaa kana waan isa mudatu dhugaa dubbachuudha baay'een gaddee fi ani waan isa mudatu hin beeku. Rabbi laphee isaa haa eegu. Dhugaa laphee isaa haa eegu bakka. Waan jedhu hin qabu, waan isaa har'a baay'ee tokkoon gaddee, isa duraayyuu isa gaafa qubeellaa isheen didduurra isa har'a isheen boossee ani biyyaan baha baqqaa Saidootti hin heerumu biyyaan bahaa jettee, ani eenyuuf akka baay'isee Roozaan nama yaaddee osoo hin taane, Sumayyaadhaas yaaddee osoo hin taane hin sodaatte. Maal akka isheen sodaattes immoo hin beeku. Sijjammarii mana tokkotti hin galanii, iddoo tokko hin jiraatanii, jireenya ishee eeggachuu dandeessi, waan hundumtuu seera qaba. Garuu sodaan kun sodaa isaa akkanumatti sodaatan osoo hin taane sodaa weerraan itti dhufedha. Sodaa yookaas waan ta'e itti godhamee itti dhufedha jechuudha. Kanaafuu Roozaan tokkoffaa balleessaan ishee Sumayyaa quunnamuudha. Sumayyaa bira dhaquu yookaas immoo abbaan fedhe dawwalee yoo waame dhaquu. Maaliif namni, fakkeenyaaf namni waan tokko shakku, namni waanuma ta'e ta'e bakka jireenya isaa seef godhataa deemu, even bilbila haaraayyuu kaasee haasofsiisu kalas. Dallaalaa miti. Yaa'u yoo dallaala hojii dallaalaa hojjetta ta'e hin beekamu. Namni si bilbilu hin beekamu. Si bilbilamuu danda'a dallaalaa waan taateef ati. Bilbila kee fa'aa miidiyaarra keessatti yoo ta'e. Kana ala jim jettee bilbilli haaraa wayiitti bilbilameef yookaas voisiin kenna godhameef kaatee qaxqaxxi jechaa deemte jechuun oofanii iddoo biraa geessu jechuudha kana. Oofanii akka horii iddoo ta'e geessuu danda'u. Innaa maal jedhaa Oromoo? Ani maaliin of eegaa? Kan maalii immoo waaqni na eegamu wanti jedhamu jira. Namni ofuma isaafiyyuu namni kamiyyuu of eeggachuun hin barbaachisa jechuudha. Abbaan fedhe nama beellameef hin naqanii, abbaan fedhe abboomti ta'e bilbila kee irratti bilbilee bilbili kee iyyeef bilbilallee kaasuu hin qabdu, bakka bilbiloota ati hin bebbeekne fa'aa bilbilaman kaasuu dhiisuu kaasuu dhiisuudha. Akka kootti dhugaa dubbachuudhaafan bilbila haaraa itoo bofni citeeyyuu, bofa citee maal ta'eyyuu, bakka hin kaasu bilbila haaraa. Hin beeku kaa eenyudha, seexana natti bilbila. Itoolee bilbila haaraanuu bakka maatii keessa ta'ee, nama beeku ta'ee, hiriyoota koo ta'ee, bilbila haaraadhaan bilbilanii miseejii naa barreessu. Na sirriitti na beeku, amala kee. Ekelee dhadhanii yoo isaan miseejii naa barreessan, okay. Kana ala an daldala miti, daldaltuu miti, naggaadee miti, humaa onlaayiniidhaan hin nagadu, onlaayiniidhaan humaa waan hin godhu kalas. You know? Na Roozaan balleessaan ishii inni tokkoof tokko bilbila haaraa osoo waan akkasiirra jirtu, osoo shakkiin jiru, osoo sumayyaarraa of eegii, namarraa of eegii, bilbilarraa of eegii, qobaan deemiinii, nama hin quunnamiinii, osoo asiin asiin xurumbaan itti afuufamu, bilbila ishii irratti gurra ishii irra kaa'ameetti kilkil godhamu, qaxxattee deemtee dhukkunoo qaba dabarsaa taate quucci.